Jiraanne isuma qofaatu jiraachaa ture jechuudha. Idan Allah tabaaraka wa ta'aalaa Assalaamu alaikum. Waa takka wajjin hin jiraanne, jihaa keessas hin jiraanne, zamanni wahiis isarra hin tarre, bakki wahiis isatti hin Hadiisa sii fidee bar gurbaa. Kaana Allaahu walam yakun shay'un ghayruh. Hadiisa sahiiha kuni Bukhaariidha. Mahallu shaahidiin kiyya asii wajjin Samaayiin hin jiru, kallattiin hin jiru, jiraate egaa Rabbiin bakkaan maletti. Otuu bakki hin jiraatin jiraate. Sah? Eenyutu irraa fahame hadiisa kanarraa? Abu Ja'far inni Xahaawii fa. Sahaabaarraa fidi dura. Darasaan Rasuula Rabbii sahaabaa. A'uudhu billahi. ملعون ملعون والله، هذا سلفي يا غربة، سلفي هذا. أبو جعفر الطهاوي من السلف، سلف الرأي بر. Haa ta'u bar, salafarraa ta'uu sin mormini ani. Jihaa. بقى مال بربادة. Mee hadiisni kun akkamitti jihaa dhabamsiisa? يعني Amma hin jiru uummata. Dubbate sahaabaa qofa ta'uu shartii miti. Sagaleen kiyya amma hin jiru. Salafa dubbate kunoo. Sagaleen gadi jira, Ustaz Gosa Muhammad. sagaleen kiyya amma hin jiru. Aboo, silas numa jirta. Hin jiru amma. Amma ni jirta. Aboon jiraati yoomu ay nabiyyi rabbii irratti. Maayikii qabadhi mee anarra. Boo. Obboleessa. Obsa, obsa, obsa. Habiibi. Abeet. Habiibi. Yoo. Naani dhage. Akka ajaa'ibaatiin si dhagaa yaa boo, hawaasni guutuu na dhaga'u jira, asomaatiin jirre malee. Okay. Namni Jecha irraa bakka lalala. bu'ee dubbachuu danda'u hin jiru. Qur'aanarraa Rabbiidhaaf jihaa hin sabachiifnu. Bo'aanaatti bo'aanaa sitti haasa'aa jira, dhaggeeffadhu. Qur'aanarraa Rabbiidhaaf kallattii olii hin sabachiifamuu naafiti. Hadiisarraayis dafi. Sin dhaggeeffadha. Dafi. Tartaabii itti muddaa ummata. Dafi. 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 Ummata ni dhagamaame. Sagaleen kee dhaga'ama. Habiib, dhagaa jirtaami waan isin jedhu? Yaa? Sagaleen dhaga'ama. Habiib. Boo, ummata na taaptaap itti muddaa. Hoogganaan mirqaanee ahbaashii tana raggaxa jala teessanii na jala raftan. Mee sagaleen dhaga'amu isa uummataa barreessaa Kutte. mee sagaleen keenya kun dhaga'amaa hin jiru. Toofik tokko jira, qoy, toofikiin ol Hin kutteeree, hin kutte. Toofik barreeffatu dafiiti. Amma ga'anii nan sabachiisa fi ragaa nan fidaa fi ni fudhatti. Har'a wadaajni kiyya ni tole har'a. Kana qabbana keessa taa'ee, barandaa jala taa'ee akkanatti dhukkee irraa kaaseen kiyya kun. Tolitti. Yaa tolche. Haya. Yaa Rabbi Allah. Yaa Rabbi, hin jirtu ahbaashiin. Okay. Ani ragaadhaan fidaa, obsaa isinum. Ani immoo ji'a ragaadhaan isinii fidaa. Jechi salafaa hadiisa bara. Boo, Abu Zakar Xaawiyiin salafaa miti har. Ani himeetan jira. Tiiktookiin haaran fedhu jeni, warri TikTok kun budaadha. Tiiktookiin haaran fedhu jeni. Nama Aslan awwaluma kolkol. Aslan maa wanni inni fide kuni bari Ibn Hasan. Ragaa ta'uu hin danda'u. Dhaga'ama. Salaamu alaikum. Ibn Hasan. Naam, nan dhaga'a. Aliyyii. Munawar, sagaleen biyya mootii isaaniiti. Ustaaz Dhaga'amu. Maammed, sagaleen kan kee nama kan kee ni dhufti, kan namaa si bira ga'an jiru. Kan kee ni Munawwar. dhufa, kan namaa si bira ga'u. Munawar. Noota sagaleen kee dhaga'amaami. Maal, lahza lahza, mee takka. Maal jedhe? Laa Munawwar. yahwiihi aljihaatus. Wayyee. Muhammad, dhaggeeffadhu, Muhammad, dhaggeeffadhu, khalaas hin Mudee. dhaga'amtati. Sagalee namaatu bira ga'an jiru bara. Aboo, mata barreessaa fi kan sagaleen kee dhaga'amaa reedhaati. Maal isa? طيب، لا يحويه الجهات الستة kan jedhu nu itti namannus, jarri kun waan wal quba hin qabne daliila godhatan yeroo hunda. Kana qur'aana irraa hin finnaafi bar kana nuti. لا يحويه الجهات الستة jedhu jechuun kun sahiha, kun qur'aana irraa jira. ولا يحيطون به من maal jedhe Rabbi subhanahu wa ta'ala? من ذا الذي. Ilman jedhe. Naam, walaa yuhiixuuna bihi ilmaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aana irraa. Waan gaafii hin gaafatamini kan deebi'an kan deebisan gaafii hin gaafatamin. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkana jedha. Nuti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala makhluuqii Rabbii marsa hin jennu. Jihaan malleen aqxaacaan tokkollee Rabbii marsa hin jennu nuti. ولكن الله سبحانه وتعالى وصف نفسه أنه من جهة الفوقية. ربي سبحانه Akkanuma waan wal fakkaan tokko eegas immoo imaamu eenyu Xahawi irratti rarra'u daliila ta'u, لأن قول العلماء لا يستدل بها إنما يستدل لها. Jechi caalimaa tokko daliila barbaadamaaf malee daliila ta'uu hin danda'u eessumattu. Kuni yani jeelinna agarsiisa. Unkaan baaba aqiidaa keessatti, baaba aqiidaa خاصة في الأسماء والصفات، أسماء صفاتها keessatti ijmaa'ii nu hin seenu, ijmaa'ii hin seenu. Awwalumaa huwa unkaan jecha salafaa tokko, jecha sahabii hin seenu. Qur'aanii fi hadiisa qofa baaba sifaa keessatti kan seenu. فلذلك waan daliila godhan tokko beekuun laazima. Yani akkanumaan dhufeetuma dubbatuu beekteetuma wujjiq jettee wanni jechuun yani waan silaa si Rabbiin si sataree jiru ture ofirraa ol qabuu jirta jechuudha. Kiisiin kee qullaa ta'uudha of agarsiisuu jirta. Maaliif jennaan baaba aqiidaa keessatti كتاب وسنة إن وجد إجماع السلف. Baaba aqiidaa keessa san keessa ammoo, baaba aqiidaa keessa ammoo gara sifaataa dhufne, gara asmaa fi sifaata Rabbii dhufne, wa Qur'aana fi hadiisa malee hatta ijmaa'ii nu keessan seenu, hatta ijmaa'ii nu keessan seenu. Naam, san haala sanii fudhatu nurraa eegama jechumaa fi Ijmaa irra kan ta'u. Baaba sifaataa keessatti. Naam, baaba sifaataa keessatti ijmaa irra kan ta'u waan daliila irratti hin dhufini. Daliilli akkamitti fahama? Ijmaa'iin ijmaa'iidha. Ijmaa'iin baaba sifaataa keessatti ragaan ta'u. Eenyu? Asmaa'ii fi sifaati. Jedhama Qurxubiidha. Ijmaa irra gaan ta'u. Hin ta'u eeba. Ijmaa'iin baaba Zimaatiin qaraaniyaati. Hin ta'u. في باب الأسماء والصفات إجماعين هنين انتو دليل انتو باب الأسماء والصفات كيستين جدور عقيدة كيستين. Baaba asmaa fi sifaatii keessatti ahli sunnaan akkam jette jennee dubbatudha malee. نعم, wanni beekuu qabnu baaba aqiidaa akka xiqillitti, baaba aqiidaa oggaa jennu akka hunda isatti ijmaa'in seenu. Ijmaa'uun كتاب وسنة وإجماع السلف jenna baaba aqiidaa akka guututti baaba ከሰርክ አሁን ካላሸነፍከኝ ከሰርክ።